Obboleeyyan keenya, haawwan keenya, manguddoo teenya, shabaabban keenya, shamarran keenya, waa hunda dura salaamtaa warra jannataa, assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Sanyii abbaa kiyyaa Shee Aadam, sheekha keenya, Rabbi jannataa Rabbi haa qananiisu. Aamiin jaa. Yaa Rabbi, aamiin. Anis ilma isaati, waan inni facaase irraan hafu jechuudhaan akkasi gartee wajji gartee qooddachaa jirra. Warra waliin milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Jannata Firdawsii keessa warra ol harkeen Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi kiyya, aamiin. Yaa Rabbi, aamiin. أبتدئ هديتي ببسم الله ربنا تبركا به ومستعينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا، وبعد ذا أشهد شهادة اليقين أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله نبينا، بالبينات والهدى قد جاءنا رسوله إلى جميع العالمين بالنور والهدى وبالحق دينا، صل عليه وسلم يا ربنا والآل والصحب والتابعين ومن تبعهم إلى يوم التلاق، حقيقتكم ما نقلت يا الله، حقيقتكم ما، حقيقتكم ما الله يا الله نقوت أبولا أمري تنتخنو قرآن الرا لا لا، حقيقتكم ما، حقيقتكم ما. Warra tokkummaan ma'anaa siidhaa hubate Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, aamiin. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa urgaawaa ka yeroo hunda haareya, ka amma himtee amma yoo irra deebite wahumaa haree irraa bartu kana keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal ja'a? إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Mu'mintoonni isin obboleeyyanii, obbolummaa teeysan cimsaa qabadhaa. Waan keeysanii obbolummaa waan teeysanii leecelloo abbaa jabeeyfataa, obbolummaa teeysan jabeeyfadhaadha. واتقوا الله, boo Rabbi sodaadhaa je Rabbi. Eegas booda dubartoonninis akka dubartootaatti, akkasuma gartee kaa dhiirtinis akka gartee dhiiraatti amaanaa obbolummaadhaa, amaanaa tokkummaadhaa kanu kan namte kana jabeeyfachuudhaaf kanaaf Rabbi nu afeere. Afeerraa tana ni awwaannamoon awwaan warra afeerraan isaanii toltee fi guyyaa sanillee achi awwaate Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi kiyya, aamiin. Yaa Rabbi, aamiin. Tokkummaa jaalalaaf akka dhufneemi mee nama waan dhufeef arkate Rabbi sin haa taasisu. Yaa Rabbi kiyya, aamiin. Yaa Rabbi, aamiin. Eegas booda Rabbi maal je'e? يا أيها الذين آمنوا, yaa warra amantan jedhe. لا يسخر قوم من قوم, ummanni tokko ummata tokko hin xiqqeeyfatin, gareen takka garee takka hin xiqqeeyfatin, akkasuma gosti takka gosa takka hin xiqqeeyfatinaadha. عسى أن يكونوا خيرا منهم, gareen xiqqeeyfamte garee xiqqeeyfatte irra caaltuu ta'uun dhugaadha. ولا نساء من نساء, dubartoonnilleen dubartoota hin xiqqeeyfatin jee. Kanuma silaa dhiiraa wajjinillee numa jirtan dirree baasa isinitti as ba'e Rabbiin. Dubartoonni dubartoota hin xiqqeeyfatina. عسى أن يكن خيرا منهن, isiin xiqqeeyfamte isii xiqqeeyfatte irra caaltuu ta'uun dhugaadha. Khayrii ati Rabbi biraa hin qabne isiin Rabbi biraa qabaattu beeytaaya ni beeyna. Kana Rabbiin nu dhoorkee waliin xiqqeeyfatinaa, wal xiqqeeyfachuun obbolummaadha diidiya. Eegas booda ammaas maal jedhe Rabbiin? Walaa maal jedhe? Eegas booda hime, ولا تلمزوا أنفسكم, obboleeysi kee lubbuu teetii, lubbuu tee hin ceebeysin, hin arrabsinii. Obboleeysi kee lubbuu tee waan ta'eef lubbuu tee hin xiqqeeysinila. أنفسكم, wal hin xiqqeeyfatina eega jee booda bara obboleeysi kee yoo waa'u obboleeytiin tee lubbuu teetii, namni Rabbiin tokko Muhammad ergaadha jee lubbuu tokkaa. Yaa Rabbiin, ni awwaan namoon awwaan warra awwaachuu tolche Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi kiyya, aamiin. Yaa Rabbi, aamiin. Eegas booda jee Rabbi maal jee ammaas? ولا تنابزوا بالألقاب, qoosaa abbaan hin feene walii yaaminaadha. Kunis waan obbolummaa ciraa deemarraayi. Namni tokkummaa barbaadu, namni nageenya barbaadu obbolummaa ni cimsata. Qoosaa abbaan hin feene walitti hin moggaasinaadha. Waan kana ammas Rabbi irraa nu dhorkee eegas booda maal jedhe? Bi'isa lismul fusuuqu ba'da al-iimaan. Maqaa waa sadeen kanaan cibaada Rabbi irraa bahuu waa hammatte ishiish nama amanen fakkaattuya. Ba'da al-iimaani nama amanen fakkaattuu je Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Warra akkasitti tolteef Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Akkasi milkiidhaaf as dhufne warra waan dhufeef guddoo cabsee harkate milkii irraa Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Eegaan hangana fide amaanaa obbolummaa narraa qeebaltanii mee harkaan agarsiisa. Allahu akbar! Allahu akbar! Warra akkanuma tokko ta'ee jannata gale Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Haalli amma isin irra jirtan kun waan takka ta'e isin dagachuu hin qabne taniin amma isiniif himu muhaadaraan abbaan kiyya sheyni kiyya Shee Aadam Tuulaa hundeessee deeme maaddaan haraashiidha. Eega du'a isaatii itti aantee maaddaan haraashii tagaggeeffamte ganda kana keessatti. Allahu akbar. Allahu akbar. Ni jirraa. Ni jirraa jechuudha. Warra akkasi gartee jiraachuun isaanii tolteef Rabbi si haa taasisu. Taarika irra gandi kun bahee jira guyyaa irraa dura nama kunoo itti fufuu qabnaa jee dhuferraayi. Akkuma itti fuftanis sheeka keessanii wajjin milkaawaadhaa milkii duniyaa akhiraa Rabbi si naa milkeessu. Yaa Rabbi ganda kana naa milkeessu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Milkii waliin dhaabbattu Rabbi si naa milkeessu. Yaa Rabbi aamiin. Waaniin ammaas xiqqoo guduunfadhee isiniif dhuferraa hoggaaniifin keessa gartee isiniif bu'u dogongora dubartootarraa yoo waa'u gartee akkasuma shabaabbanirraa argamaa jiru namoota ammumaan tana hiikamee amma heerumu ka iddaan lakkaawwanne kana keessatti waaniin Shee Aadam Tuularraa baradhee isinitti erge narraa qeebaltamuu ni dhiifta. Ni qeebaltanii? Dhiirtii hoo ni qeebaltanii? Harkaan agarsiisa. Allahu akbar! Allahu akbar! Sammaali hoggaaniif ichi yaanu wajjumaan jechaa yaana Allahu yaa Allah nu goote obbola amrii tantee kunoo qur'aanarraa laallaa haqiiqaa tokkummaa haqiiqaa tokkummaa Oho shari'a taphachuuf garaan nu gubate atis mee dhagahi yoo ka'aartu taate gariin dubartoota hoggaadha hiikamte namni biraa dhufe isii qaadhimate ammuma ol kaati akka waan dallante anaatu if beekaaniin heeruma jette yaa obboleeytii to maaltu si mudate ayata Rabbii guddaa miilaan irra jette bor Rabbi maal jetta hoggaa si gaafate maaliif qur'aana koo irraan tarkaanfatte mee deebisaa kan kee himi yoo hubatte guyyaa fuula Rabbii dhaabbattu ol kaate anaatu if beekaa arra yoonaan jette takkaahuu doktoraan laalee naaf hubate anis nin dubbadha yoo carraa naaf laatte dhagahiniin himaa yoo narraa fudhatte iddaa lakkaawwachuu qur'aanaa dubbate qulqullummaa qofaamii dirqama sillaate yoo ilmoon dhabamtes lakkaa'u dirqamte kanaaf lakkaawwachuu qabdate obsite iddaan haqa isaati qur'aanarra laalaa haqiiqaa tokkummaa haqiiqaa tokkummaa. Yaa obboleeysa koo ati hoo maal taate ta iddaan fixatin akkam tahuu fuute bor Rabbi maal jetta hoggaa si gaafate maaliif qur'aana koo irraan tarkaanfatte bor Rabbi maal jetta hoggaa si gaafate maaliif qur'aana koo irraan tarkaanfatte mee deebisaa kan kee himi yoo hubatte guyyaa fuula Rabbii dhaabbattu ol kaate laa tuwaaciduhunna sirran ka Rabbiin dubbate atis jechi Rabbii kana kalakkifte yeroo wal dhaqqabnu ammuma yaa obbolaa haqiiqaa tokkummaa haqiiqaa tokkummaa yoo baruu barbaadde akkamitti dhuma quraana rahmaani akkas je'ee hima isii ulfa qabduu dhaluun irraa dhuma warri heydii ammoo sadi xaharuma warri xurirraa ijibbaate dulluma ammas tan xiqqeenyaaf hin xuraayin huma iddaan isaa lachuu baatii sadi dhuma culamaa gaafadhu daan baafadhu amma suuraa xalaaq laalii aayaata afurii فعدتهن 3 أشهر أمو تبا منا إرى قبري فعدتهن 4 أشهر. Iddaan isin qabdu barbaatii 4, ammas guyyaa 10 quraana irraa barii. Isiin khulcii ammoo heydatanii barii addaan baafadhuutii baradhun jarjariin. Yooniif khaxaa gartan naaf dhaamaa yaa abbolaa. Haqiiqaa tokkummaa, haqiiqaa tokkummaa. Narraa qeebaltan moo ni diddan? Qeebaltanii warra hundi qeebalteef Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin, yaa Rabbi aamiin. Alhamdulillahi, faaruun cufti teeti, sumaan nu qajeelche islaamummaadhatti. Guutuu fi nuuf kenni, guutuu fi nuuf kenni. Amma sumatti hin deebi'u deema. Ni qeebalta? Namni soomana qadaa amata baranaa qabu hin jiru? Ni jira. Tanarraa hin dhaamsa qaba. Ammaas gabaabsee jecha lama narraa fudhattamoo ni diddi? Dhaamsa tokko qaba dubartii muslimaa: soomanni ramadaana sirratti dirqama, garuu hoggaa deeyse siif achisiifama malee sirraa nafuu qadaan kafalama. Ammas caada ji'aatiif si fayyamama, amma furte nyaattee boodani baafama. Soomanni amaana dhegehaa yaa jamca, qadaa hin hifati yaa haadha muslimaa. Jabeeysi eeggadhu fardiif sunnaa saati. Guutuu fi nuuf kenni haqa amaanaati, guutuu fi nuuf kenni, guutuu fi nuuf kenni. Ahii, jecha fide asiis na dubbise, ammaan dubbadha waan asin na bobbaase. Dubartoota irraa, dubartoota keenya irraa dubbiin tun dhageeyse. Nama ju'uu jira sa'atuu dhageeyse. Hoggaa ramadaana keeysa ilmoo deeyse, kafaltiin soomanaa isii irra wal geeyse. Ramadaana hedduu osoon baasin geeyse, qadaa maaliin ja'a ifiif na dhalchiise. Yaa hawwan muslimaa gurraan na dhageeyse, namni kana yaade ifiif if xiqqeeyse. Rabbiinuu nagayaan ilmoo si dhalchiise, amaanaa isaa guutuun hangam si yaachise? Ahiyyaa, soomana amaanaa Rabbiiti, guutuu fi nuuf kenni, guutuu fi nuuf kenni. Rakkina kana ni sirreeyfanna moo sirreeyfan? Warra sirreeyfatee gammachuurra wal arke Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Akkasitti sanyii sheeka keenyaati waan sheeyni keenya eegale nu yaadee eegale, amaanaa gartee achirraa nutti as kennamte, tana birraa nu dhuftee nu fide, amaanaa akkuma itti fufnetti bakkaan keenya jenne taate moo hin taane? Warra akkanuma baratee gammachuu addaatiin ammaas asuma walitti deebi'ee Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin, yaa Rabbi aamiin. Sheekkanis hedduu jira. Dhaamsa hanga kana arranaaf guddifadhaadha. Insha Allah gammachuudhaan hanga walitti deebinutti asittiin gabaabsa dhaamsa kiyya'anii. Yoo Rabbiin naan fedhaniin deebi'anii na keessa ciccitte mana Rabbii tuni akkaan himuu fedhutti buqqa'uu dinnaani. Rabbuma naaf kadhaa yaabboleewwan diinii, maqaa na dhahuudhaan natti hin qusatini. Walakum bimithlihi jetti malaayikaani. Wallaahi milkoyne waliif kadhannani. Wal nu haa garsiisu booda gammachuuni. Hanga wal agarru, ayyuhal ikhwaani, assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu jedhee dhumarratti guutuu fi nuuf kenni. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu jedhee dhumarratti guutuu fi nuuf kenni, guutuu fi nuuf kenni. Assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh.